Maqaan koo Barsiiftuu Wasanee Raarruun jedhama. Jiraataa magaalaa Aggaarooti. Waliigalteen nageenyaa qondaaltota WBO fi mootummaa gidduutti taasifame ilaalchisee gammachuu guddaan itti dhaga'ame ibsuun barbaada. Inda gadaa qaamota nageenya filatanii nagaadhaan uummatatti makachuudhaaf dhufaa jiran kana simannaa addaa akka godhee simatu dhaamsa dabarsuun barbaada. Xumura irrattis misooma akka Oromiyaatti jalqabamee jiru kana uummanni gahee isaarraa barbaadamu hunda gumaachuudhaan misooma kana akka itti fufsisu dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Yaada koo dabarsuun barbaada. Uummanni qaamota nageenya barbaadanii mootummaa wajjiniin waliigaltee taasisanii mootummaatti makachuudhaaf Faayiz Jamaaliin jedhama. Jiraataa bulchiinsa magaalaa Aggaarooti. Waliigaltee mootummaa fi qaamolee hidhatanii bosona turan WBO gidduutti gaggeeffameen yookiin mallattaa'een gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Akka dargaggoo tokkotti nageenyi bu'uura maraati waan ta'eef qaamoleen waamicha uummataa hubannoo keessa galchanii gara uummataatti makatan. Kanaaf uummanni Oromoo duudhaa fi aadaa waliin jireenyaa qabu fi tumsa godhee misooma Oromiyaa keessatti jalqabee jiru isaanii waliin ta'uun itti fufsiisuu danda'uu qaba. Isa jedhuun dhaamsa qaba. Uummanni Oromoos qaamolee nageenya waamicha uummataa dhaga'anii gara uummataatti makatan kanaaf simannaa ho'aa akka taasisu fi misooma Oromiyaa keessatti jalqabe waaressuu akka qabu gamanumaan yaada koo ibsachuun barbaada. Xumura irrattis Oromiyaan kana caalaatti dirree misoomaa fi nageenyaa akka taatuuf gahee nurraa eegamu hundi keenyaayyuu bahachuu akka qabnu dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Maqaan koo Tasfaayee Dinqaan jedhama. Jiraataa magaalaa Aggaarooti. Uummanni keenyas nagaa kan barbaadu, uummanni Oromoo nagaa tasgabbii kan barbaadu gatii ta'ee fi simannaa kana qondaaltota gara nageenyaatti dhufan kana, gara waltajjiitti dhufan kana ho'aatiin, simannaa ho'aatiin akka aadaa Oromtichaa, akka sirna gadaatti akka simatu dhaamsa koo nan dabarsa. Kana Oromaan yeroo ammaa misooma guddaa irratti, misooma ariifachiisaa bu'a qabeessa ta'e irratti waan jirtuuf mootummaanis harka isaa diriirsee nageenya labsaa gatii turee fi nuus akka uummataattis kana fudhannee mootummaanis akka mootummaatti, uummannis akka mootummaatti nageenya kana dirree nageenyaa godhee rakkoo jiru, rakkoo mudatee jiru, hanqina jiru nagaadhaan waliin haasa'uudhaaf mootummaan waamicha godheef waan galaniif badaa gammannee nageenya amma dhufee jedhe kan tumsuudhaan nu jiraataan magaalaa Aggaaroo misooma jalqabame kan fiixaan baasuudhaan waan barbaachisaa ta'e hundumaa raawwachuudhaaf mootummaa keenya dhaabannee raawwachiisuudhaaf ammas hundumti keenya waliin taanee akka hojjennu yaada koo ibsuun barbaada. Mootummaanis akka mootummaa isaatti, uummannis nu gahee keenya akka baannutti nageenya kanas itti fufsiisuudhaani, misoomas itti fufsiisuudhaani nu waan nu barbaachisuuf kana qophiidha, waan nu irraa eegamu bahachuudhaaf nu qophiidha.